Abandi gargasa che share Ethiopia kununsa qama mi amto tafi tasisu bankin dalal Ethiopia de gara kajru beksin bankin dalal Ethiopia adem samilla yero aftemi jafaf che share Ethiopia ad qopay ratte hirmatiram hogganan che share Ethiopia bo fasila yela kanjanisi dabatchi saganta wana adem samilla fi figicha kasi kan qopesu dimota qama mi damu mafi hoji de gersa dabatcha ratte hubanno qapsisu fidam bankin dalal Ethiopia mo yero hunda Sosochi sporti akkasirratti hirmaachuu dura darbe dhaabbaticha maallaqaa fi meeshaaleen deeggaraa akka jiru dubbataniin. Itoophiyaa Nagda Baank bezii bakkul. Baankiin daldalaa Itoophiyaa gama kanaan deeggarsa cimaa taasisaa jira. Qaama miidhamummaan rakkoo addunyaa kanaati. Rakkoo kana hiikuuf immoo baankiin daldalaa Itoophiyaa nu walii waan hojjeteef baay'ee galateeffanna. Hojjettoonni baankii daldala Itoophiyaa sagantaa kanarratti hirmaatan gama sanatiin baankichitti gaafatamummaa hawaasummaa isaa deeggarsa adda addaatiin bahuurra darbe sagantaawwan akkasirratti hojjettoonni isaa akka hirmaatan taasisuun isaa walitti dhufeenyaa jiru cimsaa jedhanii. Baay'ee nama gammachiisa. Nutis baankii daldala Itoophiyaa bakka buunee hirmaannaa cimaa taasifneerra. Gama itti gaafatamummaa hawaasummaa isaatiin akkasitti maqaa gaarii horachaa jira. Gara fuulduraattis cimsinee itti fufna. Sagantaawwan akkasii irratti hirmaachuu kootiif gammadeera. Dhaabbilee akkasii hojii gaarii hojjetan maddii dhaabbachuun dirqama baankii keenyaa waan ta'eef hariiroo keenyas kanumaan cimsuu qofa osoo hin taane itti gaafatamummaa hawaasummaas bahaa jira. Hogganaan Cheshaayir Itoophiyaa obbo Faasil Ayyalaa gama sanatiin waggootan dheeraaf deeggarsa taasisaa kan jiru baankii daldala Itoophiyaa irraa dhaabbileen biroo muuxannoo fudhachuu akka qaban dhaamaniiru. Itoophiyaa Nagda Baank kawwachuu mannaa maxaanuu baagaruu lammana namna argamu. Baankiin daldalaa Itoophiyaa deeggarsa biyya alaatii kadhannee argannu nuuf buuse dabalataanis darbee rakkanne wayita jennuun deebii quubsaa nuuf kenna. Fakkeenyaaf daandii kiiloomeetira tokko kana baankii daldalaa Itoophiyaatu nuuf hojjechiise. Qaamoleen kaanis baankicha irraa muuxannoo fudhachuun nu waliin akka hojjetan ni gaafanna. Baankiin daldala Itoophiyaa miseensa dhaabbataa Cheshaayir Itoophiyaa ta'uun dhaabbatichaa fi deeggarsa kennuu irratti kan argamudha.